Hin baatu godaa gadi. Maaliif ennaan Haannaa jedhee namni ishee waamu hin jiru. Ishee dhabduu sana jedha. Maqaa ishee beetti gatii ta'eef hin awwaatti isheenis. ስሟን ስለምታቅ አቤት ነው የምትለው። አንቺ ልጅ የሌለሽ ስሏት አቤት ነው የምትለው። ልጅ የላትማ። Yesuus gooftaadha. Garuu kanuma keessaa lafi oolmaa koo kan ta'uu qabu jette. Lafi nani dhaqee itti iyyachuu qabu jette. Lafi nani dhaqee itti fufee waammachuu qabu jette. Lafi nani itti garaanaa laafu yoo jiraate mana isaa keessa dhagatii ta'eef mana isaan oolaa jette. Waa godhaasin. Dhagaayyuu isinitti darbatani malee mana Waaqayyootiin badiinaa. Baay'ee jechi Eeliin jedheeni meeshaa amma dhukaafamee namni namaan ajjeesu kanarra hin caala. Jechi Eeliin isheedhaan jedhe meeshaa amma dhukaasa namni ittiin dhukaasee tokko du'eera tokko jirennu kana hin caala። ከዛ መሳሪያ ይበልጣል። ምክንያቱም tokkoffaa maal ishee rukute beektu? Humna kadhataa ishee rukute። የጸሎት ጉልበቷን ነው የመታ። Obsa isheen mana Waaqayyoo keessatti qabdu sana harkaa rukute። ዳግም መጥታ በእግዚአብሔር ፊት እንዳትቀርብ ነው ያደረጋት። Garuu sittan himaan, abbaan fedhe siin lolu, abbaan fedhe nyaara sitta guuru, manni Waaqayyoo mana Waaqayyooti. Kana beetti isheen. Kana nan dhufu jette. Dhimma na fidutu qaba. Dhimma mana kanatti na deddeebisutu jira. Humna kadhataa ishee harkaa dha'e. Ilaalaa, humna kadhataa ishee duwwaa rukute isinitti hin fakkaati. Maqaa biraatti baase, maqaa isheen kana dura hin qabne. Maqaa ollaan iyyuu ittiin waameen beekneen baasee finnasitti machooftuu jedhe. Machii kee kana dhaqiitii ofirraa baasii jedhe. Dhaqachitti sirraa galu jedhe. Dubartiin dhugdee hin beektu. Even manatti iyyuu midhaanii bishaan hin fayyadamtii sabaa. Hin fayyadamti jedhaam. Hin lagatti jedhaam. Yoo aarte midhaan iyyuu hin nyaattu jedha. Yoo aarte bishaan iyyuu hin dhugdu jedha. Ishee manatti midhaanii bishaan iyyuu lagattee dhuftu asitti immoo araqee dhugdee machoofteedhaan, wayinii dhugdee machoofteetu isatu asitti akkas si godhaa jedhaan. Haleluuyaa. Namni siifa wallaaluyyuu dhimma ati irratti kadhachaa jirtu sana Waaqayyo beeka taanaan gaadha, obboleettii koo. Dhimma keef didee garaa sii laafasatu. Ilaalaa, humna kadhataa ishee rukute, saayikoo ishee rukute, maqaa biraa baasee fi isa isheen maseenummaa isheellee yookaan dhabuu isheellee mana kootti hin dagadha jettee dadhabdee dhuftee asitti irraanfachuudhaaf, isa harkaa waa fudhattee galuudhaaf, isa harkaa waa argattee galuudhaaf, isa biratti imimmaan naqattee galuudhaaf mana isheen itti dhuftutti machooftu jedheen. Yesuus gooftaadha. Ammatu Haannaan maal isaa na arrabsa innoo nama jettee, dhimma isaatiin jettee, maal hojii na arrabsa jettee lammaffaa mana kanatti hin deebi'u jettee otoo baate sittan himan, hin argattu mucaa. Hin argattu. Eessa jira ree? Manuma Waaqayyoo keessa jira Saamu'eel. Innati barbaaddu, innati eegaa jirtu, innati barbaaddee dhabdee barootaaf imimmaan keetti dhangalaafte suni waldaadhaa baatee karaarra waan deemteef hin dhufu. Waldaadhaa baatee karaa wayiirra waan achi baateef hin dhufu. Waldaadhaa baatee TV jala waan teesseef hin dhufu. Eessa jira? Mana Waaqayyotti dubbatu. Mana Waaqayyo humna isaatti mul'isu. Mana Waaqayyo ijoollee isaa eebbisu jira. Eeliin gaafa isheen gadda garaan qaba gaafa isheen jettuun, isa garaa kee sati barbaaddu jedhe, sati kadhattu jedhe, siifa kennu jedheen. Yesuus gooftaadha. Isati itti yaaddee bo'aa jirtu kana jedhe. Sati barbaaddee bo'aa turte kana jedhe, siifa kennu erga machii immoo hin taane jedhe. Kanaaf dhukkuba ofii himachuun gaariidha. Dhukkuba ofii himachuun gaariidha. Otoo dudda si dhukkubuu maaliif hin mataarra si kaa? Dudda na dhukkuba jechuu. Utuu miilla si dhukkubuu harka si qabuun hin barbaachisu, miilla keef kadhachuu. Utuu sammuu si dhukkubuu garaa kee irra harka kaa'uun hin barbaachisu. Mana Waaqayyoo keessatti akka isa akka kiniinii mataa fedhanii garaatti gad liqimsan miti. Lafa madaa keetii agarsiifatta. Yesuus ikkoo utuu jaamota ta'anii utuu arguudhaan isin hin dhibuu, maal barbaaddu jedhe. Jaamaa amma ija hin qabne maal barbaadda jedhama. Maal barbaaddaa jedhe, inni garuu. Arguu barbaannaa jedhan. Kanaaf rakkina ishee adda baaftee Eelitti himte. Waan ishee boochisaa ture, waan akka isheen gungumtu gochaa ture, waan akka isheen mana sana keessatti yeroo hundumaa hidhii hurguftu gochaa ture itti himte. Gaafa sana garuu ishee eebbise. Anis har'a sinan eebbisa maqaa Yesuusiidhaan. Harka duwwaa mana kanaa gad hin baatani. Harka duwwaa mana keetti deebitee hin galtu. Nan dhabe, mana kootti galuu dide, narraa baqate waan ati jette, dachaadhaan mana keetti deebisa Waaqayyo. Dachaadhaan harka kee galcha Waaqayyo. Balbala sitti cufame tokkon dhabame banaan kan jette torbatu sirraa banama ganama kana. Nama sin cinaa jiru qabaa eebbisaa, gara laafinaan torbatu sirraa saaqama jedhaanii. Tokko darbee torbatu immoo mana keetti dhufa jedhaanii. Barootaaf arrabsamte bara baay'eedhaaf galataaf dhaabbatta jedhaanii. Haleluuyaa. Yesuus gooftaadha. Namatu maqaa sitti baase, Waaqayyo garuu ilma sii kenne maqaa sitti geeddara. Waaqayyo garuu eebba sii kenne iddoo sitti geeddara. Haleluuyaa. Isa cal jedhee barandaarra taa'u sanan jedhamtu ati kana booddee. Ishee cal jettee barandaarra teessu sanan jedhamtu ati kana booddee. Isa cal jedhee akkasumaan deemu sanan jedhamtu ati kana booddee. Ishee gaafa dubbatte dubbeen ishee waa biqilchu jedhamta. Ishee gaafa hojjette milkooftu jedhamta. Ishee gaafa kadhatte dhaga'amuuf jedhamta. Waaqayyo dachaadhaan mana kee yaadata ganama kana. Haleluuyaa. Jaamotadhaan maal barbaaddu jedhe. Maal barbaaddu? Innaan agartuu ija keenyaatu akka inni deebi'u barbaanna. Ilaaluu barbaadaa turre, garuu hin ilaalle haga ammaatti. Arguu barbaanna ture, garuu akka warra kaanii hin agarru. Tasumayyuu maqaa dhaga'anii waamani malee Yesuus akkam akka inni jiru iyyuu hin beekan. Akkam akka inni jiru iyyuu hin beekan. Garuu waamicha kaleessa waaman caalaa, waamicha kaleessa waaman caalaa, iyya kaleessa iyyan caalaa isa har'aa iyyan. Kaleessa saantimii naaf haa kennuu fedhanii garaa laaffifachuu fedhanii iyyu. Nama garaa laaffifachuuf immoo akkatti iyyamu beektu. Argaa oolla gatii ta'eef. Inni kuni garuu isa suuta iyyan miti. የመጨረሻ ጩኸታቸውን ነው ጮሁት። በጌታ በኢየሱስ ስምና ስልጣን የምታለቅሺው ለቅሶ የመጨረሻ ይሆንልሻል። የምትጮሂው ጩኸት የመጨረሻ ጩኸት ይሆንልሻል። እግዚአብሔር ዛሬ በመጨረሻው ጩኸት ያስባችኋል። Iyyi kun iyya isa dhumaati gatii ta'eef akka namaatti kana waamuu hin qabnu jedhan. Akka kara deemaa tokkotti isa waamuu hin qabnu jedhan. Heennaan yaa ilma Daawit nu maari jedhan sagalee guddaadhaan. Yesuus gooftaadha. Guddistee iyyite taanaan, akka nama waamtutti utuu hin taane bira dabarsitee waamte taanaan, akka fira waammattutti utuu hin taane, fira gaafa waammattu hin dhufaa hin hafaa ittee waamta. Firra ammaa rakkattee miti, diggiftee iyyuu hin dhufu mana kee. Diggiftee iyyuu hin dhufu. Kottu nyaadhu jettee iyyuu hin dhufu. Dhufee mana kooti immoo nyaata na fixa jedha. Hin dhufu mana keeti. Yoon ammoo waan hin taane qopheessee na eege, qopheessitee na eeddii, an nyaata akkasii qopheessee hin beeku mana kootti, hin dhufu. ስለዚህ እየተጠራጠርክ ነው የምትጠራው። Gaafa waamuu didde immoo, gaafa tasallee dagattet immoo na waamuu diddeedha. Na waamuu didde maal baay'ee nyaadhaan jedha. An midhaan keen fixaa jedha. Yesuus gooftaadha. Waamtee kan hin hafne garuu, waamtee kan tuffatee si bira hin dabarre garuu, waamtee kan waa'een kee garaa isaa raasu garuu, waamtee kan si'iif garaa laafu garuu har'a dhufeera mana kana, seenaa keetu geeddarama. Har'a dhufeera mana kana, maqaa keetu sitti geeddarama. Har'a dhufeera mana kana, balbala cufametu sirraa saaqama. Hin dhufu manni mana kee namni. Hin dhufu. Shakkaa waamta gatii ta'eef. Shakkaa waamta. Yesuus gooftaadha. Haleluuyaa. Waan tokko bareechitee ma waraqataan iyyuu maqaa isaa bareechitee maal jettee yeroo waamte maatii kee wajjin kan jedhu hin jiru jedha. Qubee dogoggoraa jedha. Rakkoo tokko hin qabu isaaf. Yesuus garuu sagaleen isaanii kun iyyuu nama አስጠላ hin jenne. ይህ ድምጻቸው ራሱ ያስጠላል አላለም። Ani mootii ta'e utuun karaa kanarra adeemaa jiru. Utuu kun hundi na marsee jiru, akkamitti bututtuu kana uffatanii karaa sanarraa na waamu hin jenne. Akkamitti jaamota warra namarraa adda ba'anii taa'anii saantiba funaanan ta'anii anaan ol guddisanii maqaa koo akka kanatti waamu jedhee hin aarre takka. Warra guddisanii waamaniif garaa laafaaf. Warra caalchisanii waamaniif garaa laafaaf. Haleluuyaa. Hin dhorkan jedhama. Warri dhorkan utuu jiranii gurra isaa galee sagaleen isaanii. Cal jedhaa utuu jedhaniini, utuu ifatanii, utuu isaanii ijatti babaasanii, jarumti iyyuu baga jaamaa taate malee, jarri silatti kakkabaluudhaaf yeroo isheen itti ol utaaltu sana naanii gattaa'u iyyuu ture. Garuu iji isaanii waan hin agarreef, utaalcha isaaniis waca isaanis dhimma isaa yoo dhaga'es yoo dhiises, "Yesuus ilmi Daawit kun nu haa maaru" jedhanii sagalee guddaadhaan iyyan. Warra si bukkee dhiisi ati, warra har'a sitti falman dhiisi ati, warra har'a si danqaa jiran dhiisi ati, bira darbii waam. Inni sagalee kee dhaga'ee jennaan deebiin jira. Inni si dhaga'ee jennaan, sagaleen waamicha keetii gurra isaa lixeennaan, ijatu bade yoo ta'e ijji isa bira jira. Balbala hojii dhabame yoo ta'e balballi hojii danuun isa bira jira. Balbala eebbaa dhabame yoo ta'e balballi eebbaa baay'een isa harka jira. Qabatee sii dhufa. Haleluuyaa. Kanaaf maal barbaaddu jedhe. Maal barbaadduun kan inni barbaachisee fi yoo jarri kun maallaqa barbaannetti ta'e, warri maallaqa kennan baay'een utuu jiranii isa waaman. Birri xinnoollee haa taatu warri itti darbatanii bira darban utuu jiranii didanii isa waaman. Isa harka immoo saantibi hin jiru. Saantibi hin jiru. Saantibi Yihudaa harka jira. Yihudaan immoo tolee dheen kenna. Yesuus gooftaadha. Diddee waammattaa, diddee kadhattaa, isa namni siin kennine sii kenna inni. Isa namni ittiin si yaadanneen si yaadata inni. Isa namni sii kennee sirraan fudhanneen si yaadata inni. Kanaaf maal barbaaddu jedhe. Maal barbaaddu jedhe. Kan nuyi barbaadnu jedhan, agartuun ija keenya akka inni deebi'u. ዓይናችን እንዲያይ እንፈልጋለን። Iji keenya akka inni banamu kana hin barbaanna. Ija keenya kanatti fayyadamuu barbaanna. Warri kun iyyuu ija qabu. Nuyis ijji iddoo isaatii jira, garuu hin hojjetu. Ijji iddoo isaatii jira, iddoon ijaa jira, garuu iji hin jiru. Maqaa Yesuusiidhaan. Akkuma warra kaawwanii waamameera, mana isaa keessa hin jira, garuu ija hin godhanne kan jettu. Akkuma warra kaawwanii mana isaatti deddeebi'ee kadhadha, garuu kadhanni koo hin dhaga'amne kan jettu. Akkuma warra kaawwaniin wajjin dhaqee utaala, garuu mana koo duwwaatu jira kan jettu. Har'a garuu didee si yaadata, kan kee guutuu ta'a. Kan kees irraa hafaa ta'a. Iddoo ijaatti maallaqa barbaachisa tun taane, ijatu barbaachisa. Yesus gooftaadha. Dogoggoranii kadhachaa turan duraaniyyuu isaan. Kan rakkatan ija, kan kadhatan birri. Isa kadhatanis immoo adda baasanii waan beekanii fi gaafa inni karaa sanarra darbu, "Isa kana harka iji keenya jira" jedhan. Waan si rakkise kana harka Waaqayyoo naa jira jedhii amani ati. Waan sitti cufame kana furtuunsaa harka Waaqayyoo irra jira jedhii ati. Fayyaa mana keetii dhibe kana Waaqayyo harka naa jira, dhufee natti gala jedhii amani ati. Harka isaarra dhuguma sii jira, manni kee yaadatama. Ija keenya barbaanna, kan inni argu qaroo keenya kana barbaanna jedhan. Innaan jedhama callume dhee dhaqee fayyaan jenneen. Callume dhee dhaqee fayyaan jenneen. Garaa laafeef. Garaa laafinaanidha. Laafeefiyedha. Maqaa Yesuusiitiin. Isa namni garaa sitti jabaate irratti garaa sii laafa inni. Isa barri garaa sitti jabaate irratti garaa sii laafa inni. Isa haalli garaa sitti jabaate irratti garaa sii laafa inni. Yesuus gooftaadha. Gaafa garaa laafee fi kaasee iji isaanii deebi'uu jalqabe. Inni garaa sii laafeennaan Waaqayyo si yaadateera jechuudha. Garaa sii laafeera jennaan inni bade deebi'aa jira. Garaa sii laafeera jennaan inni cufame saaqamaa jira. Garaa sii laafeera jennaan maqaan sitti geeddaramaa jira jechuudha. Yesuus gooftaadha. Eelii ilaalaa. Gatii aaree fi isheen kun jedhe callumattee ishee akka goggooti nu arrabsiisuu barbaaddi, maqaa nu balleessuu barbaaddi. Manni kun immoo mana manatti machaa'anii akkasumaan hidhii urgufan otoo hin taane mana sagadaati. Sagadi immoo seera qaba beekan. Isa sana dogoggorte isheen. Yeroo hundumaa deddeebitee dhaxxee boo'ichaani kan isheen kadhattu. Seera guutuuf hin dhanne. Asooltee deebitee Haannaan akka jedhamuuf hin dhanne isheen. Maqaa Yesuusiidhaan daataa guutuuf utuu hin taane waa fudhachuuf warra dhufaniif Waaqayyo ganama kana harka keessan guutuu godha. Dhaqxeetu isheen kadhanni isheen kadhattu, haalli isheen itti kadhattu baay'ee isaa isa nuffisiiseera Eelii. Eelii nuffisiiseera. Eeliin gaggeessaa manichaa gatii ta'eef seera eegsisa. Waan gochuun ishee irra jiraatu guutummaatti sirnaan akka isheen gootu barbaada. Garuu rakkina garaa isheetiin beeku. Waan ishee boochisu kana hin beeku. Waan ishee gaddisiisu hin beeku. Waan isheen yeroo hundumaa irratti gungumtu kana hin beeku. Gaaf tokko garuu bifa aariitiin itti dubbatee itti dubartii ishee machooftuu nana jedhe. Akka lammaffaa isheen mana sanatti hin deebinetti. Akka lammaffaa isheen waan tokko hin kadhannetti itti dubbate. Garuu isheen akka itti ani ishee machoofte miti, ishee garaan ishee gaddeedha maleetti. Ihii, maal taatee jedhe, dhala hin qabu. Rakkina ishee ofii isheetii beekti gatii ta'eef isatti yoo himuu baatte. Dubartii garaan ishee gaddeedha, gaddan qabaan jette. Machaa'een akka warra kaanii daadhii wayinii dhugee tanan boo'a otoo hin taane bishaan iyyuu hin dhunne, ani dhiiga boo'aarti isheen. Dhiiga boo'aarti. Garuu gaafa sana Eeliin garaa laafee akka jedhe, kadhata garaa keetii jedhe, waan ati barbaaddu kana jedhe siif haa kennu jedhe. Maqaa Yesuusiitiin ganama kana Waaqayyumatu didee garaa sinii laafa. Lafa biyyi lafaa, lafa haalli, lafa barri, lafa ollaan garaa sitti jabaatee maqaa sitti baasetti. Waaqayyo garaa sii laafee garuu maqaa sitti geeddara. Waaqayyo garaa sii laafee iddoo sitti geeddara. Yesuus gooftaadha. Haleluuyaa. Achumaan jedha Yesuus gara laafinaan ija isaanii qaqqabnaan achumaan agartuun isaanii deebi'ee fi isa duukaas bu'an jedha. Ija koo argadheera jedhanii utaalaa mandaratti hin galle. አይኔ ተመልሷል፣ አይኔ ማየት ጀምሯል jedhanii intinii keessa gadi hin kaane bakka. Mandara keessa gadi hin kaane. Fira keenya kaleessaa barbaaddan nan jenne. Harmeen koo, obbolaan koo mee akkam jiru, fuula isaaniin ilaale jedhanii gadi hin galagalle. Dhiirotas gatii ta'eef mana qabaachuu danda'u. Yookaan hin fuunes ta'a. Durba barbaaddachuun iyyuu jira ganaa ija reefu dhufe gatii ta'eef. Yoo ijji baname haadha manaa ilaallatu. Yesuus gooftaadha. Garuu akkuma iji isaanii fayyeen battaluma fayyan sanatti ofirra deebi'an utuu hin taane isa duukaa bu'aniidha. Maqaa Yesuusiitiin waan ati fudhattee biraa mandaratti galtu utuu hin taane, waan ati fudhattee mana isaa keessaa ittiin baddu utuu hin taane, fudhattee galateeffachaa bara baraaf isa duukaa kan ittiin jiraattu mana kee haa galu. Fudhattee galataafan mana isaatti deddeebi'a kanati jettu. Fudhattee isatu naa laatettee dhuga baatiidhaan bara kee guutuu kan ittiin jiraattu mana kee haa galu. Haannaanis yaa gooftaa koo jette. Yaa gooftaa koo jette. Dubartiin bara darbe ati asitti arrabsite sun, isheen as teessee boo'aa turte sun, isheen ati machooftuudha jetteen sun, ishee sanatu anadha jette. Maa inni reennaan Saamu'eel kun mucaa nama baatamee dhufe kun kan kooti jette. Anatu baatee dhufe jette. Maqaa Yesuusiitiin duwwaadha jedhanii si arrabsanii kunoo guutuudhaan koo barana dhikottu. Hin qabdu ati siin jedhanii nan qaba, kunoo ormaafuu irraa hafaadha kan koo dhikottu. Miillaan deemta siin jedhanii kana konkolaataan koo jedhi konkolaataa oofaa kottu. Akka amante sii ta'a. Mana kiraamayyuu hin qabdu, barandaa bulti siin jedhanii mana kooti kuni kottu jedhiiti nama waami buna danfisiif. Amma itti isheen arrabsamte suni, isheen asitti boo'aa turte sun, isheen asitti gaddaa turte sun, isheen maqaa baay'ee qabdu mandara keessaa kan ati ittiin nan beenne, atiyyuu maqaa kan biraa natti dabalte suni anadha. Haadha Saamu'eelin jedhamee dhufeette. Haleluushaa! Haadha eebbaa ta'i kottu. Haadha manaa ta'i kottu. Haadha makiinaa ta'i kottu. Haadha lafaa ta'i kottu. Haadha faarfannaa ta'ii koottu. Haadha lallabaa ta'ii koottu. Maal na dhibe? Waanuma inni eebbisinaan jedheen si eebbisa. Manni kee kana booda mana duwwaa hin ta'u. Harki kee kana booda harka duwwaa hin ta'u. Barri kee bara eebbaa sii ta'a. Manni kee mana eebbaa sii ta'a. Mee isti nama sin bukkee jiru kana qabaati bara dhufu jedhaanii. Akka baranaatti sin argu jedhaanii. Waan kadhata garaa keetii jedhaanii. Waaqayyo sii kenne harka guuttattee, kaasuu guuttattee, isheen dhabduu jedhamteedhaanii, haadha torba qabdu jedhamtee, eebba duunuu baatteedhaanii, harka guuttatteedhaanii, walagarra dhufneedhaanii. Akka amantii keetti ganama kana manni kee guutuu ta'uu haa jalqabu. Harki kee guutuu ta'uu haa jalqabu. Iddoon hojii kee guutuu ta'uu haa jalqabu. Wanti dhabame guutuu ta'uu haa jalqabu. Yesuus gooftaadha. Obboleewwan koo, namni gaafa si arrabsu sin ilaallatu. Namni gaafa maqaa sitti baasu sin ilaallatu. Takkaama isheetti yaadee, takkaama ishee barbaaddatee, kati lammaffaa ija keessan ilaallannetti si arrabsa. Takkaamatti yaadee akkati lafan kuufneen kaanetti maqaa sitti baasa. Garuu akkas miti. Warri garaa laafuuf Waaqayyo jira. Warra garaa waa namni itti jabaatetti inni garaa laafuuf tokko jira. Warra namni maqaatti baase inni maqaatti geeddaru tokko jira. Warra namni dhabduu dhedheen inni torba laatuuf jira. Harka keessan bal'isaa ol kaasaatii, "Harki koo guutuu ta'a" jedhaa. Dubbadhaa, "Harki koo guutuu ta'a" jedhaa. Haleluuyaa. Isin waan barbaaddan keessa galfadhaa sagalee kana. Haannaan mucaa ishee fudhattee galataaf dhaabbattee dhufte. Barxemiyoos fa'as iji isaanii fayyee, ijji isaanii erga fayyee booddee, isa kan ammaa isa nu fayyise kana. Gaafa iji isaanii banamu fuuldura isaanii jira waan ta'eef isuma argan. ዓይናቸውን የከፈተውን ነው ያዩት። Isa ija isaanii bane sana dursanii argan. ስለዚህ ያዳነንን እንከተለዋለን jedhan. Isa nu fayyise kana biraan hafu. Isa ija hin qabnu turre. Namni maallaqa nutti laatee nu bira darbaa ture, tuffatamaa turre, asuma taa'aa turre, iddoo nutti hin geeddaramne ture. Inni dhufeennaan garuu ijatu nutti baname, ifa arguu jalqabne, dukkana gargar baasuu jalqabne, isa biraa hin hafnu jedhan. Atis ganama kana akka jetta. Nan dhabettee bu'aa kan turte sana hoodhu jedhee sii kenna, si biraan hafu jetta. Rakkinni biraa sin hambisu. Ija dhabuun biraa sin hambisu. Eebbifamuu dhabuun biraa sin hambisu. Balballi cufamuun biraa sin hambisu siin.